Challengeiin rifeensa keenya waliin dheereffachuu fi qodaa keenya uumamaan waliin bareechifachuu har'a takka jedheetiniin eegaleera. Bismillaahi jenna kaa, ji'a 3f waliif fufnee isin ifatina, anillee ni fadhu. Waan ajaa'ibaa dalayna, mataa hindii godhanna mataa keenya inshaa Allah. Wallaahi yoo Rabbi jedhe ni goona, Rabbi wajjin inshaa Allah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kun YouTube Lulaa 3D in 1 keessani kaa, likeii fi subscribeiin waan keessan qabde. An gara hojiitti adeemu. An bana ija tiyya gartanii akkana na ta'uu deemteera. Wallaahi kireema isinii dalaga kaan osoo jedhu duraa wayita qo'annaa irra turu, wayita dur yuunivarsiitii jiru akkana na taati ijjituun sa'a dheeraa yoo kompiitara irra turu jechuudha. Amma maaliin akkan akka hin beeku na hiitofteerti. Akkanumaan na bootte, sirriin hin jirtu. Du'aayii naa godha. Har'a gama waa laman isinii dalagaa, maaksii mataa fi dibata fuulaati. Itti dhiyaadha. Inshaallah maal maal akka fayyadamu akka mul'ata jedheetiin yaada. Kanarra jiru bishaan qulqulluudha, waan biraatii miti. Kuni harcee ruuzaa fi buna walitti daakameetiin. Kun harcee ruuzaa fi buna ka'an daakeen immoo maashina bunaatiin daake, manumatti jechuudha. Maashina bunaatiin hin daakee itti naqamma. Bismillah, Allahu akbar. Eegasii kun immoo ilaalaa, talbaa gartanii, talbaadha ittiin naqaa jechuudha. Kuni absuudaa gurraacha. Maaksii dalaguu jira beeki. Ittiin naqa. At the end, rosemary. Hanganarra እንግዲህ akkam akka isinitti argisiisu hin beeku, itti naqaa jechuudha. Hangaan inni danfuu, inni danfaadha, bishaan almost dheeraa danfaadha dheeraadha. Egaa asumarraa ka fuulaallee asumarraa dalagaa inshaallah kaameraatti dhiyeessu. Haa danfuu itti dhiisaa jechuun ofirraa keenya jechuutti. እስኪፍለቀለቅ ድረስ almost daqiiqaa 10 15 danfee wayita inni irraa ba'e deebi'ee isinii waraabaa jechuudha. እስከዛ ሌላ የፊት ማስክ እንስራ። Maaskii fuulaa dalagnu hagasiif hagasun danfuu jechuudha. Almost kun amma intin wantoota ani itti dabale argitanii iflaqallaqaa jechuu akkas ta'a. Face maskii dalaga, face maskii jechuudha. Kan gartee rifeensa fuulaa fi waan gugurraacha tokko fuularraa nama kaasuun dalagaa. Saniif immoo ani fuula kiyya yeroo baay'ee waan adii fayyadama malee wanni gurraacha dafirree alitti xaqqabne. So killee ni arkitu jedhee yaada. Killee adii qofa argitanii, adii qofa. Bismillah. Killee adii, partii adii isaa qofa jechuudha. Kuni ifummaa adiyaati illee ni balleessa wanni kun jechuudha. Killee adii qofa dhiyeenya. እንዲሊየውና እንትን ላይ በቃ argitanii, amma oona akka muuqii daa'imaa taheera, ይበቃዋል። ስለዚህ maal godhaa, jala dhaamsa kan amma kana isin jala. Kun immoo wanni duqeetii boqqoollooti, corn starchii jechuudha. Bakka biraati, sorry. ከዛን maal goona, fal'aana takka በቃ an adda kiyya waan ta'eef ishee ከዛን waliin dhoofna, በደንብ ትቀለቅሉታላችሁ እንደዚህ ማለት ነው። ብዙ ሰው ይሄንን ነገር ስለማያምነው ነው ሲገሌ። ከዛን sooftii waliin fayyadama, sooftiidhaan machees dibadhee isinitti mul'isu. Ani mataan kiyya gara duraa hedduu rifeensi kiyya siqaadha waan ta'eef yoona fuula kiyya waa dibachuu hin danda'u miidiyaadha. ለዛ ይከብደኛል። Akkam akka gootan garuu isin mul'isa, wanni kiyya irra dibadhee kinoo innuu furdateera. Argitee? Argite? ከዛን ቆይ, let me show you. እንግዲህ isinin mul'isuuf akkam akka kun sooftiidhaan akkana sooftii ciccirattanii awwala lafa keettan akkanatti jechuudha. ከዛን waan kana fuutanii እንደዚህ ትቀቡታላችሁ fuula keessanirra akkas gootan. ከዛን sooftii akkana itti laxxaftan akka inni sirriitti qabatutti jechuudha akkanatti. ከዛን haga sooftiin kun gogutti eeydanii akkana ofirraa luqqistanii jechuudha. ከዛን በጣም ነው የሚያመው isin ofirraa luqqistan san jechuudha. Garuu just patience, foola ተሸበሸቡ ምናምን ምናምን kan xirritti godhe isinirraa balleessa. Eega kana geessitanii booda, akkasii ofirraa quncistanii dhiqattan booda, yoo qabaattan daa'ima yookiin immoo kireema ofii keessanii mana dibattan. Ani yeroo baay'ee daa'ima dibadha. Kun ka fuulaatti isinin jedhe kaan isinii haa dhimbiibe. Argitee jeela isaa arguu jirtaa? Carqiidhaaf wayya, almost carqiidhaaf wayya. Hayyee, ka jalaa bahe kana fakkaata. Maxalayaadhaan xiqqoo na rakkisee carqii fayyadame ani dhama isaa keessaa baasuu fi yookaan zayitiin kun immoo zayitii asuma irratti dalagee viidiyoo isaa akkami zayitii kana akka dalagan asuma jala argattu. I think ani, I mean, zayitii jedhee fayyadama ani waan kana qibaatii mataatiin zayitii jedha yeroo baay'ee. You see, jeela akkamii akka inni ta'e argite? You see? You see it? Argitanii? ከዛን sirriitti osoo hin qabbanaa'in, adada qabbanaa'uun furdataa deema, osoo sirriitti inni hin qabbanaa'in mataa keenya dibannee almost sa'aatii 1 haga 2 ofirra tursiisneetiin, sa'a 1 yookiin sa'a yoo guddate sa'a 2 ofirra tursiisnee dhiqannaa jechuudha. Kana wayita dibattan sirriitti massage godha. Yogguu dhiqattan shaamboo spray an dalagee waliin makaatii ittiin dhiqadha. ከዛን you see lawxii isaa yookiin jijjiirama isaa yeroo gabaabaa keessatti argitan. Warri dalagame dalagate hedduu koomantii naaf kennuu jira. Akkasii obboleeyyan kiyyaa, jeelli kiyya ka har'aa kana mataa ni dheeressa, ni laaffisallee. Wanni kun mataa በጣም ያለሰልሳል, hedduu takka mataa laaffisa, mataallee ni dheeressa. Kan isinirra tursiistanii yoo guddate sa'aatii 2, warri sanii ol ofirra tursiisuu dandeettan illee ofirra tursiisaa, yoo immoo ofirra tursiisuu hin danda'anis okay. Step wantoota fayyadame kana fayyadamaa. ይሄ በጣም ቀላሉ ነው yookiin isa salphaadha. Mana keessanitti wanni isin hin arganne hin jiru. Ka fuulaallee akkasiin laxxafadhaa, ofirraa quncisaa. Waaksii fuula dalagachuudha kun baay'ee gaariidha jedhee yaada. Waaksii fuula dalagatan suni badaadha, kan amma dalage kun gaariidha. Mee fayyadamaatii waan bu'aa argattan asuma koomantii jalatti koottaatii naa barreessaa isiniin jedha. Nu haa ga'u warraa fi Resultii isaa dhufeetiniin booda isinitti hima. Kuni guyyaa tokkoffaadha. Guyyaa lama lamaani ka rifeensaa ka dalagannu, ka fuulaallee akkasumatti waluma cinaa oofa. Kuni fuula keessanirra qodaalee duddu'aa jiru naa kaasa waan ta'eef, hanga wayita wanni isinirra goge, amma ka dibattan sun, wanni walii wayita isinirra goge akka malee akkana isin waxxaraa akka hin sodaanne, homaa rakkoon qabu. Wayita suni kaasee jedhe wanni isin dibattan martinuu gaarii gaarii ta'aa deema sanii fi yaani yoo ijji kiyya narraa fayye, yoo ijji immoo kanarra kana ii ta'u taate waan godhu hin qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.